Malee ashmuriin xixiqqoo xixiqqoon tuni oma sooqiddaati beekta. Dubbiin immoo silaa inni nu live seenee shabaab bayaani sa'aatii 24 keessatti deebiin kennuu ture. Miizeen Itti ishee karoo. Miizee nama 10 miizeen bichaan Ishee. Shamarri 10 dhiirri 10. Maasha Allah. Galmi guddaadha, sargiin ammoo sargii shari'aati, nashiidaadha. Seer kan ittiin seenamu. An daansii jedhee dhufee. Bari faateen Dubaay dhufti ree. Bakka lama dhiitaa bara. Maafi mushkila dhiichisiisna, dhiichisuu barbaannaan jedhu. Gamaa gamanatti addaan kutaa, warra shari'aa gamana baasaa, warra namni barbaadu gamana baasaa, haala Gadi fadhiisan. bu'eetiin ol deebi'a Ustaaz Bayaani birrii galcheefi. Amma magalchuu addaa? Yoomi qofa. Abo wallahi ambassaadhaati, wallahi billah. Wiixatuma boruu deemee ajbaafatu hin danda'a. Ganama. Asliin garuu hin beeku, information nagaa hin qabu paaspoortii. Tokkaan 35,000 aslii irraa hin beeku wallahi. Asliin information nagaa hin qabu. Situ itti dabala aslii. 30,000, 30, 30. Wallahi 35,000 tokkaan. 30 waan nama hin beekne hin nyaatu. Isa hammalata maaltu si dhiyeessu. Maali 25, 25, sorry, 25, 25. 35 hin dhugu. Maka ati doktora waan taateef. Ammoo waan dallaala ta'e nyaatani wallahi 25 as shokkaayin wallahi. 5. Guyyaa 3 dura hin baafne doktora. Nasri. Warra Kaayiroo Three deemuuf days. jedhu ka 25,000 warra Kaayiroo deemuuf ka isin beektan duraanii. Ka warra Dubaay VIP waan ta'eef 30,000 40. Ji'a caalera jedhee dhugu. 25, 25. Hin As shokkaayin guyyaa 3 25. beektan jedhanii. Ahlan wa sahlan. Reedi Adam. Jirta Naasir. Mangisti jirta aboo Sheekaa Roobe Dubaay dhufe dhageettee biree naman. Maali Burji Khaliifaa gubbaan baasin haala birrii 300,000 Sargi. baatan dhabdanii. Sargi hadha sargiidha boruba Allah wa sahlan. Kinoo laal haala qabbaayin kennallee dhufaniiran ministeerota bicha as guute kinoo. Ha? Dubbii maal jedhee? Dubbii himaan kenna qaala qabbaayin Amaaranyaan beekuma doktorii. Ajjeeftanii Abbee bari. badii kun dhiyoo kana mataa qabatee kufe. Baabaan galgala walumaan turree ganama ajandaa nu godhataa bule jedha, anillee rafaa ture beekta, asrii kana irra baaka'e waan sargii dalagu. Ajandaa nu godhate dha guyyaa. Zabana kana yoo keerii dalagan sharritti jijjiiranii viidiyoon hin jira waan ta'eef irra deebi'aa dhageeffatu Nasrimma. Rakkoon nama waa namatti himu qabatanii fiiguu bar. Amma rakkoon maali beektaa baaba? Dhugamaan aslii maaltu jira si fakkaata? Amma namni kenna. Namni hunduu beektaa waa hundayyuu gingilcha makiyya bichaa yaada jedhan, memory sammuu isaaniiti akka yaaddu barbaadan. 8 GB yaadan. Amma Sheekaa Roobe ammoo araada. Dhugaa dubbatuuf Doktor Aslii illeen araada. Bataam. Amma faaraan eenyu beektaa? Warra waan xixiqqishuu garuma lolaatitti yeroo hunda. Garuma wal dhabdeetitti. Of course. DJ, ara wada nashiida qayyadu. Indee sheekan jettani ka fuudhan. Yeroo tokko. Sheeka osoo hin taane sargitu shari'aadha jedhu. Kanaaf warra waan xixiqqishuu beektaa dhiibanii gara biraatti jijjiiruu barbaadan. Viidiyoo amma Sheekaa Rooba Eeda waraabe san baabaadhaan naa waraabii maxxansiisatu jedheen, ofii isaatii waraabii aslii na arguu jedhee viidiyoo san jecha. Maaliif? Yoo san anin taa'aara. Gisee amma aslii nasriin gad jedhee taa'eeru san an sa'aatii 48 akkas jala hin rafne, hirriba gahaan qabu sii galee dadhabee taa'aa ture malee viizaa waan hin baasneef saalfatee taa'aa ture. Tasamtoo asliin. አንተ ሰው ለማሳመን waan asliin faxaree haasoo bar nama amansiisuuf jecha Nasrii yoo sadis posa waan ta'eef gaddee taa'aa ture gisee an beekaa. Dhageeffachaa ture duratti waan inni haasa'u. Kanaaf Kunatti kono ishii kunoo birrii kabaase kan biraati maarree. Tikeetti baase kaa, viizaa miti. Viizaa na baase. Confidence qabu by the way. Asumaanuu ani qorata yakkaa ture hin Mee beeka. yeroo Amma tokko. waan irratti Habibi nu unkaan amma full sponsor taane. Abdi. Ande kan isin liste. Asli isaa kana keessa jecha Dubaay keessatti. Sinnis kan isin. Sa'a kana keessa Habibi Dubaay keessatti unkaan viizaa san takkitti baasuufu torbaan tokko ammisaa yookiin irbaata irraa qannaseeti sii galee. Unkaan full Sheekaa sponsor roobee fi taatee nama karaa fiduufi ittiin miti. banameef hin banamne try gochuuf fidde akka jedhan dhugamu ta'u. Check mic አንድ ሁለት ሶስት። የሚቀኛ ወሬ ነው እሱ። አንድ ሁለት ሶስት አንድ Karaa ሁለት yeroo ሶስት። kamiyyuu nu banama jedhi du'aa'ii qabna. Check mic. Wallaahi billahi Sheekhaa Roobe la Dubaay dimqat nu dhugaa sitti hima. Garuu baguma anaaf sillee gaafa duraa rabbi waliin nu fidee akkas jennee isaa rabbi san godha. Atillee gaafa duraa dhugaa walitti himuudhaaf caanaati gootee inni iyyuu kan fide dhugaa dubbatuuf you have to credit dhugaa dubbatuuf jecha. Amma rakkoo maali beektaa amma? Rakkoon amma sheekaa maali inni? Hammeenyatti fudhate amma ani beekanuuf dhoogge malee jechuudha. Viidiyoo dhaggeeffadhee ture. Inda niqat akka waan nan beeynee tokko. Akka waan takka waa takka tole itti dhufanii tokko gizee akkasitti disrespect nama godhaa, doktora illee jedhanii maqaa akkanaa hin kenname. An takka doktora naan jedhee jedheen beeku, garuu namni asii naan jechuun sarara turuu adeemsa. Nu amma fakkeenya Feesbuuka kan kee Asladdiin kan jedhu an doktor kan jedhu itti laxxafee wannaa jedhame, wallaahi sheekaalleen ወይ ንቀት አስቦ ወይ ክፉ አስቦ አይደለም። Just ለጫወታ ድምቀት ነው ሲገሌ አላረምኔም ምናምን ቆሰባ amma sani namoota beektaa gara ofii barbaadanii nama oofuu barbaadantu jira. Waan ofii barbaadan ወይ ajandaa akka barbaadanitti. አንድ ሁለት ሶስት። Nuti አንድ ሁለት ሶስት። Sheekaa Roobeellee sagalee anillee fidee tokko lama sadii። anillee Muhammad Bayaan illee fidee wanti nu dabalamu wanti አንድ ሁለት ሶስት። የሙከራ Waci ድምፅ፣ ይህ የሙከራ ድምፅ ነው። Anam fakkeenya አንድ ሁለት faamilii ሶስት። qaba, ijoollee maatii biyyaa qaba sii galee haadhaaf ቼክ abbaa ማይክ አንድ ሁለት ሶስት። jaraa yoo አንድ ሁለት ergitu ሶስት። san baay'ee አንድ ሁለት fayyadaan. ሶስት። Atillee ijoollee teeti biyya jirtu ergite si fayyada. Kun Garuu sagalee yaaliiti. Just wama argannuuf wama qabnurraa Sagalee yaalii tokko waan lama gaarii sadii. wayi namaa ooltee nama fayyaddee anama ቼክ ማይክ አንድ ሁለት ሶስት። አንድ ሁለት ሶስት። Warri maayikii illee gurra nu ishee an amma Egaa hawaasa. maatii kiyyallee qarqaara jedhi garuu ቼክ ማይክ አንድ ሁለት ሶስት። አንድ ሁለት ሶስት። Namichi rakkoo irraa qaba maartichi. Kaballaa Haasa'e siin dhaga'ama haasa'e. ቼክ ማይክ አንድ ሁለት ሶስት። Maayikii ante maayikii Asli, asli. maayikii makiyyaan na jedhan jedhu Asli. takkitti bichaa jedha laal. An amma walumaa galatti birrii sheekaa roobeetiif baasisan caalii gammachuu sheekaa roobe yoo Burji Kaliifaa gubbaa ol ba'utu ቼክ ማይክ አንድ ሁለት ሶስት። ናት አንድ ሁለት ሶስት። ani ይህ የሙከራ ድምፅ ነው። በቃ ተሞክሯል። አቁም በለው። የገ ኬተ አይደለም፣ ኤላ፣ ቼክ ማይክ ቼክ አንድ ሁለት ሶስት። ሃይ አንድ ሁለት ሶስት። ተሞከረ፣ ሰማ፣ ሰራ፣ በቃ አለቀ። ሙሽራ ነገር ጉዳት የሪ እንደ maayikiin gisema tokko kokkorama ምን ishee ነው guys? ምን አይነት ነው አባላ? Wanti hundi addisiidhan si'a. ዱባይ kana deemnee kaanee baxabbadhu reedi. Aangoo Jireenya isaan barsiifnu. Anillee doktor amma asuma teennee barsiisaa jirra wayi dur sargii godhatanii oli fuudhani. Dubbadhu, amma dhaabate dubbadhu. Dhaabatee Nasru. Abdi abdi. Ee amma dhaabateera jedhi waan haasoftan haasaa abbaa baay'ee ergaa qabaate haasa'u amma ergaan fudhateera. ቼክ ማይክ አንድ ሁለት ሶስት። አንድ ሁለት ሶስት። ይህ የሙከራ ድምፅ ነው። Ari'amuu qaban doktor jarri kun ቼክ ari'amuu. ማይክ ቼክ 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 ማይክ አንድ ሁለት ሶስት። By the way, hojjettoonni A3 Multimedia oduu waan qoosaaf waan tirki mirkii osoo hin taane hojii irra hagam akka xiyyeeffatan. Siigalee boosa isaaniillee yoo ta'e sa'aatiin hojii sa'aatii hojii ta'uu Sa'aatii hojii. agarsiisa. Ramadaan yabaa nu Check mic. godhanyaan keenya akka jala Check mic. Baba Ramadaan nu galuu qaba. Banna daqiiqaa takka. Nasri illee boosa Ramadaan qabatanii yabaa one minute. Only one minute bicha. One minute wallahi. Ramadaan yabaa ol nu haa galu. Era asli ani dhaamsi ani qabu yoo jiraate osoo ammeenyummaan ho'ii jiraate osoo Doktor aguma ቼክ ማይክ አንድ ሁለት ሶስት። አንድ ሁለት ሶስት። Sagalee yaalii tokko lama sadii። jiraate haala saniin ka dubbatamu taate kamaanin bada yaamma hin dabbare wallahi dhugaa rabbi sitti hima. Tokko lama sadii። Sa'aatii sanitti viidiyoo kan namni waraabe kana tokko viidiyoo san waraabuu ka danda'e immoo tokko Doktor Aslii kun olaa. Ama galcheera birrii. Culullee. አንድ ሁለት ሶስት። Jira. Birrii meeqa 30tti galee? አንድ ሁለት ሶስት። Ee galchee jira. Bakka adee paaspoortii baafadhu. Allahu akbar. Ahmad Culullee hedduun galatoomi. Wallahi waan hin jedhuun dhabee rabbi zambii. Ahmadi kiyya rabbi si haa milkeessu. Thank you so much. Ulfaadhu. Bakka adeemte ka barana umraa goote hiriyaa keetiin qixxoofte. Galata keenya dagatame malee isallee dhumatu itti fuudhee umraaf hajjillee ispoonsara ta'ee fi geesse akka soodareen bahutti. Tanallee ani tarkaanfii sheekaa roobee keessatti tokko tokko bakkeen ani faayya irraa hin qabne hin jiru. Garuu namichatti waan rabbiin akkasii moo jalkanii guyyaa na arrabse. Doktor yaaduma amma daqiiqaa takkatti yoo hinaa kenne ta'an bu'aa bakka asirraa. Amma yaada miti dhiisi, namoota gurguddaa yaada bareedaa yoo ta'e rakkoon qabu. Yaadni Kenniif bannaata haa dubbatu. Nasri hedduu galatoomii, ani baay'ee si kabajaa, baay'ee si jaaladhallee. Yeroo ammaatti dubbataa jettan namoota baay'eetu gara baay'eetti fudhate malee aniifatillee cubbuu hin qabnu, innillee cubbuu hin qabnu, sheekaa roobeellee araadaadha jedhaatti, garuu araadinnatii dhugaa araadaa ta'e asliin araadinnatii kana aslima isallee ka fide bakka san adhallee nasri illee miti, ka fide bakka san doktor asliitu fide. Kana ifaa galaadha akkanumatti itti bahuu haa baatullee haa waan barbaade hojjechuu baatullee aslitu fide. Durallee sababa kan ta'e asliidha namni ka beekuu qabu. Ammallee lammaffatti immoo asliin challenge isaaf qopheesse galatoofamuu qaballee nuti kan waraana banneefillee maaliif yoo jenne xiqqoo bakka inni itti maqaa doktoraa san itti jedhee jedheeti miiliyoona baay'eetu waamaan waan ta'eef yoo inni isaanillee dhiisan rakkoon qabu kabajaa qabnallee bakka akkanaa kanatti duu maanoo tana eeggatanii gaariidha. Doktor Asiliin Sheebaaniin osoo hin taane itti dabalanii nama 20llee fiduu danda'a atillee fiduu dandeetta. Nuti isin lachuu isin jaalanna la adda isin qooduu hin barbaannu miidiyaa kanarra garuu bakka akkasisanitti maanoo tuqan san irratti ammoo xiqqoo osoo dhoogtanii barbaachisaadha isaanillee jaalannaa amma Urji Kaliifaa irratti illee arguu feenallee inni biraa ammoo jiraate waadaa gaaf duraa walii galtan keessatti akkatti carraa takkatti bicha waadaa gaafa duraa walii galtan keessatti ani Urji Kaliifaa korsiisee si agarsiisaa jette ani jette. Amma ammootu viidiyoo kalee waraabde keessatti ammoo Nuun finnee jedhe. jirra nama haganaan finneerraa jette. Bakka finneerraa fi bakka ani hin fidaa jette san irratti waadaan sun cabe waan ta'eef amma ammootu Dooktor Asilmatu Sheeka si biraa mo'ate. fiduu qaba biyyarraa Nasrii kophaa. Sheeka biraa fiduu qabda malee amma Akkaan. Dooktor Asilmatu si mo'ate jedha. An dhugaa dubbatuuf jecha. Bravo, jegna, Yoo jegna. dhugaa dubbatu taate. Nasriin irra deebi'ee sheeka biraa fiduu qaba. Nama Duruu amma bayaan Carraa irra naa deebi'ee. kennaa kaa. Carraa naa kennaa. Eshi. Anamma ila. Gizee gizeen jirtutti nama tokko miti 10 illee finna dhugaa isinitti hima. Amma iqaan hin jiru wal kijibuun barbaachisu iqaan hin jiru. Sigalee sheekaa roobeeti miti caammaa sheekaa roobeetu fiduufuu kabbaadii ture amma haalli qaybatamaan Dubaay keessa jiru. Garuu Banamne Dubaay Nasrii. haalli hin jiru haalli kabbaadiidha doktor haalli nuroo Dubaay caanni haalleen sigalee. Kanaaf gizee gizeen jirtutti maal akka hojjennu nullee of beekna. An amma kijibee an nama 10uu fiduu hin danda'a 5uu fiduu hin danda'a jedhee zarraaf jechuun barbaadu. Gaafuma doktoraan walii gallu sanuu haalli xuruu ture. Amma haalli sirrii miti. Bakka an viizaa baase namni biraa tikkeetti mureef waannaa babaaleen babooleen bitaan yaabbattee mirgaan yaabbattee wal geettiin kora. Sheekaa Roobee Dubaay Nasrii boru galgala inshallah Burj Khaliifaa gubbaan baya. Nasri. Kanarraa hafe immoo ajandaa xixiqqishuu akkanaa kana Nasri. jala deemuu hin danda'an. Nasri I'm amma very araadaa busy. walirraa taana dhugaadha karaan Dubaay kunillee qilleensi badee waan gurbattiin tokkummaa humnaa sun warra Dubaay goote milikuu Oromoon goone beektaa. Qilleensi Dubaay badeera. Amma anillee jechuun torbaanuma darbe baatii darbe nama umraa geesse. Kalee malee dheengadda namarraa kafale hajji 755,000 kafale ani 740,000 waan wacii wajjin hin jedhe. Amma osoo araadaa walirraa taanee eegaatillee achii dagafti guran ani hiriyyaan qabu biyya kanatti warri eebbisan hin jiru namni harka walirraan kaayatu. Dagafna gootanii kun amma waan paaspoortii arganne maamma bayaan illee walumaan guurree akkuma kee kana ta'illee rakkataadha biyya baqaa jira yoo waliin finnoo walii yaadne wal dhiibuu dhiifne eega walii yaaduu walii yaaduu. Fili yaada gaariidha. Anillee akkasuma jechuu barbaada. Kuna wallaahi nama 400,000 nama sheekat irraan galchee nama guddaa nama Oromoo hundi beeku. Maqaa waan nama goote maqaa dha'uun barbaada. Akkam jettaree? Amma wallaahi doktor an abbaan barbaade yoo si gargaare an amma waa tokko as bira abbaan barbaade Dubaay keessaa ta'e Kaayiroo keessaa ta'e waan bakka barbaade ta'e namni fedhe yoo si gargaaree si fide kanoo an hayyamamaadha gara kiyyaa. Wanti guddaan Anumaafati gaafa duraa san yaada san assasnee sheekaa roobe Dubaay ejjatuun wallaahi namni haasida yoo taate malee nama miskiina biyya keessa jiraatu san sheeticha san hattan shakli isaa yoo laaltu yoo garaa si nyaata akkasumas zaatuma isaa kanaa yoo laalte jecha si galee kanaaf abbaan barbaade si gargaaree yoo fide kinoo an amma hayyamamaadha gara kiyyaan Dubaay keessaa ta'e bakka fedhe keessaa ta'e ofii na gargaaree yoo jette garuu alchilim maaliif kaaqime balaayinu garuu ana waan hin ta'in ala namni fedhoo si gargaarate garuu ana hayyamamaadha gara kiyyaan kennu. Wanti guddaan Sheek Muhammad Bayaan bicha ati meeshiin gootee isa fide jechuun iyyuu wallaahi nama aqlii qabu hin gammachiisa. Sheeka Shee Maamma Bayaan Ramadaana keessa guyyaa tokkollee maan taane achi soomuu qaba kuni waadaa. Bakka kanaafiyyuu namni kamiyyuu namni Dr. Aslii gargaartanii akkuma amma inni paaspoortii baasee jedhee Ahmad Culullee harkaaf harka 30,000 galche kana namni gargaartanii Muhammad Bayaan fiduu barbaaddan Dr. Aslii gargaaraani. Waan dandeessaniin gargaaraanii Muhammad Bayaan yeroo gabaabaa keessatti umraa akka dhufu godha. Nullee waan dandeenye Sheekaa Roobee bashannansiisnee akkuma kabajaan dhufe maqaa kennallee eegannee kabajaan galchuuf hin yaadna. Ka waan gara biraa ammoo namni ashmuriin nama tuqee nama miidhullee. Namni nama cabsuu barbaadullee, namni maqaa ofii tolchee maqaa namaa xureessuu barbaadullee hin jiru. Ani specially unkaan gaafa namaa waliin nagaa qabu miti. Gaafa namaa waliin zannii qabu iyyuu callisuu filadha yeroo baay'ee. Kanaaf warri ganamarraa kaasanii live banattanii, warri Dubaay keessa jirtanillee, warri biyya biraa jirtanillee, akka waan nuti yookiin aslii xiqqeessineetitti, sheekaa Roobee aslii xiqqeesseetitti haasaa turtan dogongora. Akkaataa itti hubattan dogongora. Maaliif namni memory GB 2 qabu GB 4 yaaduu hin danda'u. Yookiin ammoo an aslii wal lolullee nurra yookiin jaalatu yookiin nama kanaa yaaduu dhabuu dandeessan. Dhugaa dubbatu. Namni nama fakkeesse hundi nama jaalata yookiin namaa yaada jechuudha miti. Walumaa galatti nuti challenge kana goonee gama asliitiin illee gama kennaan illee nama gargaaruudha malee kaayyoon kennaa wal dhiibuu, wal dhabuu, wal arrabsuu, wal xiqqeessuudha miti. Waan akkanaa keessa illee galuu illee hin barbaadu. Alaa kulli haalittuu sargi mucaa amma Dubaay jiru kana Muhammad Bayaaniif Urjii, Muhammad yaa Muhammad Qaasimiif Urjii irraa hin hafina, kottaa nu bira argama. Dooktar, atillee galatoomii, ulfaadhu. Anamas speaker na jeeqaara waan ta'eef gabbu'a. Walumaa galatti Muhammad Bayaan yeroo gabaabaa keessa akka dhufu, yoo waan mara jabaatu taate, anillee waan humna kiyyaatti isin waliin jiraachuu barbaada. Osoo Nasriin hin bu'in anillee yaada takka qaba. Waa'ee Dubaay kanarratti ilaalchisee, waraanni tokko yoo achi socho'u beektaa, biyyi mura roqomsa. Dr. Aslii yoo achi dubbataa turanii, waa'ee Nasrii yoo dubbataa turanii, baay'ee roqomsaa turre. Maaliifi akka waraana isaatitti nullee waraana Nasrii Aanoleeti. Kanaaf waraana asliitillee yoo jidduu lamaaniiti ammoo waraanni ka'u ammoo gara itti damnu dhabne jidduu kana rakkataa turre. Kanaaf amma kun silaa kama hagana walitti deebitanii haasoftan, nu baay'ee lubbuun nu dhaataa turte, baay'een jala deemnee haasaa turre isinii galee. Kana waan ta'eef warra Dubaay, warroota paantii miira keessa seenee, Dr. Asliin warroonni paantii eebbisan nuun jedhe. Waan kana akkamiin laaltanii walitti bu'een illee yooma walitti illee bu'ee Nasriidha malee warroota kaanii miti. Nu dalaga innee dalagataarraa akkana xiqqeessanii akkana haasa'uu kana hoo maal jettanii? Waan galaana nyaatte, ani akka yaada kiyyaatti waan galaana nyaatte. Amma fakkeenya mana paantii kanaan illee qaba. Targii deemi, Ramadaan targii deemi, deemi targii. Nasri illee targii jira, deema deema, caffara keessa. Wada caffara. Ustaaza. Sheek. Ayyee, Dr. Asli. Aboo, amma jirullee 30,000 si kenne, viidiyoo banattee du'aa hin gootu. Aboo, waan hin jedhu wallaaleer yaa Deemtee Dr. bakka Asli. barate harama rabbii jala jirta. Ahmad, kottu ergadhu. Ayyee, dhiifamaaf waan hin kaane. Tiktookiin si adabaadhii si bakka galchee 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 Qoy qoy. Galcheera. Irraan kaasaa qo'a. Galchee. Irraan kaasaa jeetan eegu turaar. Naarraa ka'uu diimaa. Amma ka'eeme? Ee, ka'e. Du'aayii goriif mee. Bismillah. 30,000 fuudhetuma callisee mana cufatee ta'a. Yalla. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallah, waan kana yaadaan ture, karoora laman kaayyadhe. Eshi. Yaa Rabbi, maatii too, haadha manaa too tanallee nagaan naa eegi, ilmaan na gammachiisi. Soomana kana duratti yoo danda'ame umraa soomana kana achitti na soomansiisi. Maasiyaa baay'een qaba. Iddoo bareedduu, iddoo barnootaa, iddoo qaraatii sanitti na deebisii jedheetan achi dhaqeetan rabbuma akka zambii niyyaa tiyya waan duniyallee miti. Wallaahi, akka rabbi zambii tiyyaa fi xiqqeenya kiyyaa fi dogongora koo akka irra naa kutee na Isii wajjin deemuu gammachiisee. feetaate umraa. Gaa ishiin gaa soomana asitti naaf hiikamuun malti waan ta'eef, naa da'uudhaan malti waan ta'eef, yoo rabbi carraa na tolche yeroo itti aanu deebi'a. Yoo rabbiin kaa riskii natti cabsu taate, amma asii ati yaate hedduun natti aslii kiyya wanta na godhaa jira. Yeroon hojiin gaarii dabarseesaa waggaa 2 imoo tanarratti barsiisaa ture. Hatta hin jira gaa namni ati itti laffaatee barsiiftu bakka xiqqeenyaa seen hin fedhu, hedduu itti dhagama jechuudha. Anamma bakka sana akka rabbiin na geessuun barbaada. Akkuma ati na geessuudhaan muratte kanatti, Ahmad Colullee tiqeeqii jannataa Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan ittiin seentu Paaspoortii jannataa, paaspoortii sii baase, birrii paaspoortii. Rabbi gartee paaspoortii jannataa kan ittiin seentu addunumatti Rabbi si haa muru. Amiin. Tiqeeqii hisaabin gaafiidhaan malatti. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Rabbi yaada muraada kee Rabbi si haa guutu. Wallaahi hin gammade waan hin jedhu wallaale. Awoo Rabbi yaada muraada kee Rabbi si haa guutu. Obboleessa kiyya asirratillee Rabbi akka niyyaa teetii akka gammachuu akka ati feetu akka ati hawwitu Rabbi siif haa ta'u. Hunda keessan Rabbi yaadaa muraada Rabbi isin haa guutu. Waan hin jedhu hin beeku. Ulfaadhaa naaf galatoomaa. Gamanumaanu akka Rabbiin bakka duraanii saniititti. Yaa boo beeytaan illeen asilii kiyya rakkinumaatiittu hatta geemuma waan jedhamu kanaatiittu irratti na qabsiise malee ani wayillee hin jaaladhu. Dhugaa Rabbi. Ni beekan. Geema kanallee yoo Rabbi carraa kana tolchu taate yaaboo akkuma miiduma kanarraa illee ol golu dirqamumatti itti Febraarii guyyaa tokkooti ji'a lammaffaa sanbata guddaadha. Warri Rabbi isinii laaffise akka achirratti illee na argamtanii please akkan diin bakka iddoo diinitti illee deebi'u soomanaat addiyaataa jira amma yoo haati mana kiyyaa geesse huluma takka kan hin qorqoroo irra kaadhu huluma takka irraa fi tadha yoo Rabbi carraa na tolchee achirratti na argaman isin jedha. Rabbi achillee na haa geessu idduma bareedu san Rabbi na haa geessu ulfaadhaa galatooma asli waan hin jedhu hin qabu. Membarii ta'a namni 5000 as jedhee tan faamili. Fiizaa ammoo waan takka Dhugaa dubbachuuf taanani na faamili dhaggeeffadha namni 5000 as jirtan kun loomii 50 nama 50 geedhaa nama tokko baadha. Ani wallah osoo akka duraanii taate jechuun amma fedha keessan yoo ta'e malee cinqii miti. Namoonni akka carraa ta'ee asli kophaan miidhamini si gargaarraa warri jettan yoo jiraattani Ustaaz Maammadi ergaatiniin risiitii naa ergaa 5000 10,000 150,000 xiqqoodha isin xiqqoodha. Ani immoo kalee malee dheeggadda namarraa hajjii kafala. Yoo barbaadan risiitii isin agarsiisuu danda'a. Ebaluuf jechuu hin barbaadu. Hin barbaadu ani. Waan baay'ee hin dubbadhu. An gizema akkan ijoolleen funyaan na qabde dubbadha malee hin dubbadhu ani. Baatii matarte keessa kunoo ka hikmaan faanti biiftuun faanti beekan nama geesse. Isinii galee miti. Baatii tarte keessa faazarii geesse. Baatii achi aantu keessa isinii galee. Kanuma akka carraa ta'ee ani kaleessa malee dheengadda wallahi. Birrii 740,000 55 kafale. Kalee malee dheengadda guyyaa 3 hin bulle. Akka carraa ta'ee namni na gargaartan yoo jiraattanii Shee Maammad kunoo kana follow godhaa 5000 10,000 waan dandeettan irratti darbaa osoo 50,000 illee daggafna irraa gootanii an 100,000 irratti hin dabalaa fi hajjiini birrii 150,000. Ka paaspoortii Ahmad nu ergeera rabbi irraa haa jaalatu fiizaa paaspoortii jaalata rabbi haa baasuu fi Maammad Bayaan Ramadaana torbaan tokko achitti soomuu qaba allaqe. Way kurnan awwalaa, way kurnan jiddu galeessaa, way kurnan aakiraa itqun minannaar jechuudha. Kurnan sadiin keessaa Maamman Ramadaan bi'iznillaahi ilkariim du'aayii haa godhatu achitti soomee toobatuu qaba. Dhugaa rabbi gararraa jiraaraan fakkeessa miti. Wallaahi. Ati immootu sheek Akkaawuntiin isaa hoo asli. Akkaawuntii kee hime bari yoo ittiin qamaa yoo birrii itti ergitan illee rakkoo bora. Ina rabbiin si dabarfadhe an birrii har'a si ergan ittiin qamaatee an birrii hin qabu kassaree sheek. Wallaahi Birrii hajjii heduu maal gochaa ittiin birrii qaba. umraa. Akkaawuntii nutti haa himuuti Akkaawuntii namni kee illee himi. gargaaruu barbaade illee asumarraa na gargaara. Akkaawuntii kee hima amma bayaan. Barreessi ummata barreessi as jalatti barreessi. Xaafi ustaaz. Hin boo'in. Hin boo'in hin boo'in. Hin boo'in. Afaaniin hima. Kanaaf hin geessa dhumateera akka dhumatetti beeki hin geessa. Bakka deemte barra. Already. Riskii yoo Dhumatee rabbi jira. irraa taate deemteera. Yaa. Maaltu mana keessa oluttaan? Batu faca'e isa keeri mo'iti. Laylatul Qadrii Namni bu'ee haga ture jee danda'uun si bayaan maaltu mana keessa gargaara. oluttaan? Ramadaan ni seenii. Laylatul Qadri dha Laylatul Qadri. Kunoo boro inde. Manni maal ta'e jarana? Laylatul Qadri dha dhiisi sheeka maal ta'e doktor? Leelatul Qadriin naan iyyatame fakkaata abo. Thank you so much. Thank you. Dasiki. Thank you. Hin boo'in Mahammad. Akkaawuntii Dasi, kee thank afaan you, nutti Dasi. bitaa Mahammadiyyee hin boo'in waan dandeenyu si bira jirra. Haga dandeenyu si bira jirra. 26. Akkaawuntii keessan so'ata tuuta jedhii himadhuu hin boo'in. Sagalee ol kaasi kamame. Okay, 1000. 1000 26. Qabadhaa hundi keessan 1000. 26. 26. 78. 78. 45. 45. 18 6. 18 6. Muhammad Bayaan. Irra deebi. Irra Muhammad deebi'a. Bayaan 16 1 1000. 26 26. 78 78. 45 45. 18 6. 18 6. Muhammad Bayaan. Warri har'a ergitaniif hundi keessan amma risiitii na ergaa inboxii dhaqee ilaala. Hundi keessan walitti dammaree risiitii keessan irratti dammaree ka'ee waan hafe ergaa fi yoo inni boru iftaan keessa haajaa biraatiif hir'ise nan ilaallatu. Waan har'a La ani gahafe. walla ani paasapoortiin maanuu naa bana wallahi boroo kor yoo naan jettan in kora wallah yaa asli wallah ani niyyaa laa rabbiin kun namni rabbi irratti irkate waan dhabe waan qabu niyyaa badii tiyyaatiif niyya doktor asli please hin beektan social media kan irratti naa nama waan gaarii barsiisaa ture waa hedduullee hayyee jechaa ture bakka xiqqeenya kanarraa akkan qabuuf waan kana ni jennee jedhe. Oo qeerroo. Barbaaddaniin asitti umraa isa geessu waan isa barbaachise haa godhu, mallaqallee waan amma barbaadde siin dabarsaa, nin gargaaraa illee asitti Suudii keessatti waan inni barbaade Simannaa. jira waan ta'eef. Achitti simannaa. Waan inni barbaade makiinaan bakka inni barbaade isa geessu. Simannallee egaa dirree xiyyaara dhayxanii fuutan si sheekka maali maal eeyda yoo sheeka guddaa kana buuleessa kana simanne. Alaa qeerroo Mee asli guutuu yaadni akkaawuntii achi irra deebi simannamee jedhii mee rakkoon qabu. akkaawuntii irra Allahu deebi. akbar, nama simatullee si arge dhaggeeffadhu akkaawuntii 1000 Faaxumaa qabadhu 1000 26 78 45.